Akkam jirtu nagumaa Daani'eelin jedhama gadaaniitirraa. Har'a wajjiniin kan ilaallu akkamittiin akka list of tables fi figures Microsoft Word keessa gashitan. Tabliin keenya eessa akka jiru maqaasaa kenninee fi bakkuma inni jiru sana maqaasaa laannaa fi kaapshinii laannaaf jechuudha. Tole, amma tablii gashuudhaa kanan barbaadu. List of tables gashuu gatiin barbaade fi tabliin koo bakka inni jiru naqa jechuudha. Bakka tabliin jiru duraa duuba isaatiin hin deema. Asirratti wanti isin hubachuu qabdan duraa duuba isaatiin maqaa galchuu qabna. Tabliin jalqabaa as jira. Asittiin kaapshinii galfadha. Kaapshinii gashuudhaa fi references kan jedhu jala dhaqee taabii references jedhu jala deemee isa booda insert caption jedha. Insert caption mata duree teebiliidhaaf hin galchu jechuudha. By default caption figure irra jira. Figure irra isa jiru kana maal gochuun qaba? Gara teebiliitti jijjiiruun qaba. List of tables fi list of figures bakkuma tokko gati jiranuu fi asirraa leebilii isaaniiyyuu teebiliitti jijjiirradha jechuudha. Teebilii isa jedhutti. Amma leebilii isaa teebiliitti gaafa hin jijjiiru teebil 1 jedheera. Teebil 1 isa jedhu kana balleessuu hin danda'u. Asirratti itti fufeeni maqaa isaa barreeffatan. Saampil teebil jechuun ni danda'a. Waan jedhee laachuuf hin danda'a. Saampil teebil waan jedhee kennee fi isa booda okeen jira jechuudha. Automaatikaalii kaapshinii asitti aadii godheera. Kaapshinii isa kana beekaa jechuudha. Wordiin kana balleessee yoon ofii kootii caallisee barreessee. Understand recognizing. Teebilii isa lammaffaa biraan deema. Reference kaapshinii dhufna. Jijjiiramee erga ta'ee fi normaalii leebiliin isaa teebilii irra jira. Kaapshins leebiliin teebilii irra gatii jiruu fi saampil teebiltuun jira. Saampil teebiltuu eegan jedhee booda okeen jira. Automaatikaalii akka argaa jirtan gasheera. Teebilii sadaffaa biraan naqaa. Insert caption. Saampil teebil 3 jechaan jira asirratti. Saampilii dhumaa teebilii saampilii gatiin galchee jiruu fi ilaaluu dhumaaf akka ta'uu fi siin maqaa miindi fuulii maqaa hiika qabeessa ta'e laachuu fi qabdu. Eegan kana godhee caption ilaalleeraa fi steppii lamarraaf baratu wanta fuun bakkani list of tables kana galfachuu barbaadu naqa jechuudha. List of tables asidha. List of tables, list of figures dha walitti. Iddoo kanaan galfachuu barbaada. Kanaaf iddoo sana deemitan referensii taabii jala galee insert table of figures kan jedhu tuqa. Table of figures. Table of figures eegan kiliikii godhee booda as gara kaapshinii dhufuun qabamas. Jeneraalii jala gara kan dhufeen. Kana gara kamittiin jijjiira. Normaalii asii amma teebilii irraa jira. Rakkoon qabu. Figarii irratu jiraate gara teebiliitti jijjiira. Teebilii gashuu gatiin barbaadeef teebilii irra taa'usaa eegan mirkaneeffadhee booda okeen jedha jechuudha. Isa booda teebilootan sila barreessaa ture fuula jaraa wajjiniin naaf galcha jechuudha. Fuula jara irratti argaman wajjin saampil teebil 1, saampil teebil 2, saampil teebil 3 sila barreessaa ture isa galcheedha. Haala kanaan list of tables galchina jechuudha. Listi isaa qofa yoo barbaadani pay number kana akka inni ilaalle gochuu yoo barbaadani. Insert tables of figures jala dhufneetuyyuu sirreeffanna jechuudha. Kana jala galleetuyyuu show page numbers isheettu kana uncheck goona. Siyaasana page numbering agarsiisu. Unkiliikii godhee page numbering agarsiisa. Kana barbaadannu galfachuu dandeessu jechuudha. Listii isaa qofa yoo ta'e haala kanaan listii isaa qofa galchuu ni dandeessu jechuudha. Kana fakkaata inni taanu immoo list of figures dha.
tole jal kabarat kafshini ladafi makani jiru da ke chu table ira jira kuni table ira sajuru gara mali tin jira chu gara figari tin jira makisa to kuma saboda kafshini sanin gara wali kana ta kafshin baka je tin barisa sample figure 1 in jani sample figure 1 figure insert tanus nanaka insert caption reference insert caption figure in manager arisu kofata sample figure 2 kana yawar wadan akas kuchu den disu ra kongu font isas jiru den disu mara kongu sample figure 3 insert caption yege yene bula sample figure 3 jechu nanandachu figure ira gete jiru fanna si kana nji jira njiref table ira jira tana figure ite jiru ndirka amma fitne rechu egan captioni la de fitay boda gara kamin dema gara bakkan listi kana gar fachu barbaru naka list of figures yes kashun barbaru de tv asbu fitan insert table so figures se yulu kana tuqa suma silati asin dufamma caption level jira figure ira jira caption level jira figure ira gati jiru fi jijjiiruun waan barbaachisachu dha figarii dha kan mangashuu barbaadu sumaanii okey jedha garuu teebili irraa too jiraate gara figariitti jijjiiruun dirqamataa jechuudha okeyin jedha amma figarii gashiira figarii kanas immoo peeji nambarii kan akka inni ilaanu jechuu ni dandeessu suma dhuftanii akkuma isa silaatte jechuudha so peeji nambarii akka inni ilaanu isa booda yeeseettu peeji nambarii laachuu barbaachisu yoo ta'e barbaachisa taanaan peeji nambarii sana difoolti isa dhiistu kana fakkaataa galatoomaa waan dhaggeeffattanii fi chaanaalii kana immoo sabiskiraayibuudha sattaanutti viidiyoo sattaanutti kana walitti qindeeffamee akkamittiin peeji nambarii gosa garaagaraa galchuu akka dandeenyu dokumentii keenya keessatti akkamittiin karaa salphaatiin akkamittiin akka fayyadamuu dandeenyu isinitti agarsiisa gatiin ta'eef subscribe like godha galatoomaa.